Hiriirri balaaleffannaa garee shororkeessaa TPLF shanii magaalaa Adaamaatti gaggeeffameera. Wayyaanee dhabamsiisuun wabii hiree jedhame ummata Itoophiyaa mirkaneessuudha. Sirnicha irratti haasaa kan taasisan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa Obbo Hayluu Jaldee, gareen shororkeessaa TPLF bara aangoo irra turetti ummata Oromoo irratti gidiraa hedduu raawwachaa turuu eeruun gochaa garichi ummata Oromoo irratti raawwate Dagachuun of Dagachuudha jedhan. Waan juntaan ummata Oromoo gochaa ture ummanni raafachuu hin qabu. Waan shaneen ummata Oromoo gochaa jirtu, waan shaneen hawaasa keenya irraan gahaa jirtu ummanni Oromoo Dagachuus irraafachuus hin qabu. Waggoota 27 juntaan Oromoo maal gochaa ture? Oromoo xiqqeessaa ture? Oromoo addaan qoodaa ture? Oromoon qabeenya isaatti fayyadamee akka misoomne gama hundaan jeeqaa ture? Akkaataa waliin jireenya biyya kanatti diigan karoorfatanii isas seeraan deeggaramanii hojii hunda galeessa ta'e hojjechaa turaniif kana Dagachuun of Dagachuudha. Kana Dagachuun seenaa jireenya kee fuulduraatiif irraa barattee ofii sirreessine ta'uu Dagachuudha. Itoophiyaan nagaa akka taatuuf garee badii kana dhabamsiisuun akka barbaachisu kan himan Obbo Hayluun humna kana dhabamsiisuuf raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuun fi naannawa ofii eeggachuun barbaachisaa ta'uu dubbatan. Raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuun qabeenyaan yaadan akka jiruun ta'ee inni biraa qaamani sitti makamuu qabna. As teenyee biyyaa fi jaalachuun qaamani itti makamnee kutannoo keenya, ijjannoo keenya, beekumsa qabnuun makamnee biyya keenya eeguuf gahee keenya bahuu qabnaa jechuudha. Inni lammaffaa fi baay'ee murteessan ummanni keenya gochuu qabu ijaaramee naannoo isaa eeguu qaba. Ummanni keenya xiyyeeffannoodhaan eeguu qabu, irraa of eeguu qabu, ololoo wassoobaatiin burjaaja'uu qabu. Hoogganaan ejensii geejjiba Oromiyaa Obbo Jamaal Kadir Gamasaaniin ummanni Itoophiyaa seenaa isaa keessatti gabrummaa akka hin beekne eeruun gareen shororkeessaa TPLF akkuma waggoota duraa ummata Oromoo fi sabaaf sablammoota biroo gabroomfachuuf socho'aa jiru yoomuu akka hin milkoofne himaniiru. Har'as ummata kana gabroomsachuudhaaf qabsoo ijibbaataa geggeessaa jiru. Haa ta'u malee qabsoon isaan geggeessan kun qabsoo biyya balleessu waan ta'eef yeroo kamiyyuu isaanii milkaa'uu hin danda'u. Har'as milkaa'aan jiru. Oromoon mirga ofii kabachiisu malee mirga nama biroo sarbuu hin beeku kan jedhan Obbo Jamal raayyaa ittisa biyyaa gaachana ummataa ta'e akkuma kaleessaa cimsanii deeggaruun barbaachisas jedhan. Raayyaa ittisa biyyaa keenya akkuma kaleessa deeggaraa turre har'allee cimnee qabeenya qabnuun, humna qabnuun, beekumsa qabnuun isaan cinaa dhaabbannee akkasumas dhiiga keenya arjoomuudhaan adda waraanaallee deemnee isaan jajjabeessuudhaan kan itti makamnullee itti makamnee isaanii wajjin taanee tumsa guddaa isaanii ta'uudhaan gaachina ta'uudhaan injifannoo akka galmeessisnu injifannoo kanatti sammuu ce'uudhaaf yeroo dhiyoo akka qabnu abdii guddaan qabaa. Ummanni tokkummaa fi waltumsuun yoo dhaabbate awwaalli garee shororkeessaa kanaa fi michoota isaa dhiyoo ta'uunis ibsameera. Raayyaa ittisa biyyaadhaaf! Miidiyaa! Miidiyaa!